الله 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 زاد محمدا تكريما. الله زاد محمدا تكريما وخصه في المرسلين كريما، حبيبنا بالمؤمنين رحيما، صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oduu gammachiisaa gareen Reehaan hordoftoota isaanii maraaf qabatee dhiyaate. Gareen Reehaan garee murshidoota qaqqacalee of keessatti hammatan, garee faaruulee ergamaa Rabbii afaan Oromootiin yeroo garagaraatti hawaasa biraan ga'uu irratti argamu yommuu ta'u, yeroo ammaa kanaas hojii haaraa baay'ee nama simatuun deebi'anii jiru. Maarree, maashaa Allah jechuu malee maaltu jira? Waltajjii Reehaan isa marsaa lammaffaaf isiniif dhiyaataa jiru kana irratti sheekkooleen, ustaazonni, hayyoonnii fi keessummoonni garaagaraa akkuma hirmaatan, munshidoonni keenya qaqqaaliin warri akka Ustaaz Naaji Abaadir. Yoo bareedina waa kannamtanii, ji'a goobanaa san fakkaattanii, jaalalloonni barsinii hawwanii akka dammaa. Rasuula Rabbii yaa jaalatamaa, akka biiftuu baatu ganamaa, yaaduun keessan na dhagahama amma amma. Ustaaz Amiir Ahmad. ربنا رب العالمين نقسم مكة في مدينة. ربنا رب العالمين نقسم مكة في مدينة. Munshid Riyaadu Abdallah. Yaa Rabbi, nuuf kenni mahabbaa tan gad seentu ilmaa fi abbaa, tan isiidhaan nus baanu tabbaa san argannaa maaltu san caalaa. Bifuma wal fakkaatuun munshidoonni keenya warri akka Abdulhakiim yookaan Diittaa Toofiqii fi kan kana fakkaatanis ni hirmaatu. Muhabba rasuulaa kuta ahbaabota kan jaalate beekaa laalaan ni hammaata. Yaa Rasuula Allah, malka caashikota kan mi'a kee beekuutu si deebota. Ani eegaan si baree si dhabuu waan ta'uu Habiib Allahi. Rayhaan marsaa isaa tokkoffaadhaan nashiidaa Salaata Alaykum Xaahaa jedhu isin biraan gahuun isaa ni yaadata. صلاة عليكم طه أفضل المخلوق، سلام عليكم أحمد صادق المصدوق، يوم dhufna laata karaan fagaata qaamaaf qalbiitu sin jaallata. Marsaa isaa lammaffaadhaan immoo maal akka qabatanii dhufan walumaanuu kan barru ta'aa, hin hafinaa koottaa jenna. Guyyaan beellamaa Alhada fuuldura keenya jiru kana, Muddee 2 bara 2015 galma Calanqoo keessatti adeemsifama. Sagantaa Reehaan marsaa lammaffaa. Yaada dabalataaf gama lakkoofsa bilbilaa 0963297425 irratti bilbiluu ni dandeessu. Waltajjicha guddaa marsaa lammaffaa sagantaa Reehaan. Yaa Zeeni, jaalallee koo yaa Zeeni.